Dinquu dinqa sabaa mee eessarraa ka'een eessarraa eegalu seenaan dinquu dayyaas waan dubbachuuf tolu nama kaayaaf kaayyoo isaarraan gufanne kan lubbuuf sodaatee diinaan jilbiifanne jirma tubaan jabaa kan dhaabnin sossoone hundee keettu raga kanaaf ormimmoone ijoollummaa keetiin qabsotti makamtee lammii kee gurgurtee ati yoom bitamte gamna ilmoo namaa kan dursee dammaqee dukkana doofummaa kan beekumsaan haqee daandii sirrii irratti oromoota naqee dungoo sabaa ta'ee nuuf ifeera baqee waan gaarii hojjettee sin dagatu seenaan fakkeenya nuuf taate kanumaaf si feena barnoota bal'istee guutuu oromiyaatti hiyyummaa injifatte akka afrikaatti keenyatu nu bitee nu cabsani kalee lafee lafeen cabsuun maladiinaaf galee amba gammachiisuuf waliif taana gufuu guddina olii jibbaa argaa wal kilaafuu akka waan kan ormaa nama gahu dhaalli hinaaffaadhaaf jedhaa walii murra baalli kanatu na raajaa waan nama dhibaati dhiiga jibbee siifawwu kufaati osoo isaan rafan xaarteetiin hojjattee bu'aa dafqa keetii qabeenya horattee si kuffisuuf jecha shira sitti yaadu olola afuufaa sababa barbaadu hayyuu qaroo sabaa beekumsaan fagaatee kan jireenya isaa guutuu oromoof jiraate wanta qabu irraa saba isaatiif laatee ifa nu garsiise qoonni ati baate ilma hojiin isaa kan abbaa fakkaate akkamiin dagannaa waan ati nuuf taate guutuu oromiyaatti lammii isaa barsiisee qabeenyaan gargaaree addunyaa agarsiisee kan beela'e nyaachisaa kan daare uffisee kan dhibame yaalaa kan kufe irkisee kan dhabe barsiisaa barnootaan guddisee namni tokko dhabee sibiraan rakkatu baankii hiyyeessaa fi qabaataan abdatu namni ija takkaa biyyeen hin taphatu dinquun qaama keenya sabni haa tikfatu warri maqaa isaa tureessuu feetanii maal jettenaan jedhu boru gaabbitanii gaafa dhugaan baate isiniifuun toluu jabaa keenya tuquun oromoo wal lolu qabeenya qabdurraa kophatti hin nyaanne rakkoo sabaa laalaa garaatti hin jabaanne ilma abbaan qabne guddiftee kee goota jaalalaan nu bittee oromoota moota kanaaf si gubatu warri abbaa garaa ati hin yaadini oromoon si jira ati goota keenya diinagdee injifatee bobbaaseetiin yaasee horeetiin tikfate lammii keetiin alagaan faarsitu qabeenya kee fuutee ormaaf hin oolchitu faanatee qabatee haa imalu namuu diinagdeen guddatee martuu haa qaroomu durillee oromoo diinni cabseen beeku gadhee jala deemtu kan xurreetta keeku waan golaa fi golloon keenya qabdu hunda masa kee nuuf fidee agarsiise madda albuudaa fi warqee qabeenya gurguddaa kana gaafa arge san irran nu idda oromoon qabsaaya kana diinnuu beeka keenya ofi dadhabne kan nutti ta'e sheeka dirqiin nu seensisuuf kiyyoo diinaatitti waan hin beeyne laaqu nu qaban jalatti akkuma gaaf durii oromoo kuffisanii gocha nafxanyaadhaa san nu deebisanii qaama ofiitiin yakkamaadha jedhu tokkocha qixxeekumaa nurraa dhaamsuu fedhu dinquu dayyaas kiyya hamileen sin cabini kaayyoof karoora kee takkarraan dabini ragaa kijibaatiin eenyullee si yakku olola diinaatiin an dhiiga koon shakku ati qabsaayaadha jagna dhatee loluu arjaa harkaan kennee yoo dubbates toluu abbaa amba maraa diittaa kiila lixe seenaa kee barreessee hin danda'u fixe akka lammiin kan kee barnootaan of qaru kolleejjii ijaartee uumte abdii boruu eebba oromoota abbaa faadhaa qabda kanaaf si badhaase rabbiin wanta hundaa osoo waanyoon tantee si kuffisuu feetuu ati samii korte of duuban deebitu dinquu dinqa sabaa abbaa laafaaf jabaa ardaa haragalfii oromoon si qaba qabeenyi kee keenya nutu marsee eegaa hanga oromoon jirtu eenyutu si jeeqa barreessaa fi qopheessan ana Kadir Sa'iid Shibirreedha galatooma